Salaam ala rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Summa nunajjii rusulanaa walladhiina aamanuu kadhalika haqqan alaynaa nunjil mu'miniin. Summa eeganaa nunjil rusulanaa najaa baafnaa ergamoota keenya. Eegeen agarre qixaaxni Rabbii dhufe azaabni bu'e booda ergamoota keenya najaa baafnaaya. Summa eeganaa nunajjii rusulanaa najaa baafnaa ergamoota keenya. Walladhiina warreen aamanuu amanees najaa baafnaaya. Hogguu azaabni dhufe nunajjii rusulanaa ergamoota keenya najaa baafnaa, walladhiina aamanu warra amanees wajji najaa baafnaaya. Kazaalika akkuma isaan kana najaa baafne kanatti haqqan aleynaa nurratti haqaaya nunjil mu'miniina mu'mintoota birootiis ilaa yawmil qiyaamaatti najaa baasuun nurratti haqaaya. In agarree nunjiin lafuma jirti mu'minumatti barbaadii jechuudha. Akkas jechuudha. Karaa gabaabaa. Kazaalikaan lafuma jirti. Eenyutti barbaaddaati? Mu'minumatti barbaadi. Mu'minaa dhabamee bara. Tanaaf nasriin hin jirre bara. Tanaaf dhiirti dhukkee sirraa kaaftee bara. Firra kaayee haqqan alaynaa je'eeti. Ati maa jala dhabamte? Laal kazaalika jee akkasitti najaa baafnee jee. Kazaalika akkanumatti akkuma mu'mintootaa fi anbiyaa najaa baafne kanatti waliifillee ilaa yawmal qiyaamaa haqqan aleynaa nurratti haqaaya. Nunjil mu'miniina mu'mina najaa baasuun nurratti haqaaya. Gartee amma mu'minni mee duuba? Mu'minni mee? Nunjiin lafuma jirti mu'minni meeqa? Kala taate bara. Dubbiin teenya afaan taate. Dubbiin teenya. Wofcoo didichuu malee ficaan jala hin jirre taate. Imaana afaaniin himatta. Sodaa Rabbii afaaniin himatta. Mee nasriin maas hin dhufne? Afaaniin himatte islaamummaa afaaniin himatte. Nasriin rooba samii bu'e seetanii hangudaa dachii biqilu seete qabsoo fidaa bara. Salaattee, soommantee, qaraatee, Rabbi sodaattee san booda injifannoon sii dhufti. Kanumatti teessee barbaaddaa? Wanni bilaashii harkatan rooba na gaafadhu. Wanni mana teessee harkattu. Anaa uumeeti akkamiin godha je'ee sii kanna rooba. Anaa uume. Anaa uumeeti. Namalee nama nyaachisu hin qabu jee sii kanna rooba bilaashitti. Hangudaa bilaashii harkatte. Wanni bilaashii harkatan hin jirtu. Nasriin injifannoon kazaalika haqqan alaynaa. Akkuma ergamootaa fi mu'mintoota najaa baafne kanatti haqqan alaynaa nurratti dirqamaaya. Firra keenyee jirraa nurratti dirqama nunjil mu'miniina mu'mintoota najaa baasuun. Nurratti dirqama ya. Anaaf irra kaayee ya. Mee duba mu'minni mee kazaalikaan lafuma jirti mu'minatti barbaadi. Mu'minni mee ofcoo didichuu malee ficaan jala hin jirre taane. Qul yaa ayyuha annaasu jii yaa ilmaan namaa jiin in kuntum yoo taatan fi shakkin shakkii keessa yoo taatan min diinii diin kiyyarraa shakkii keessa yoo galtan amantii tiyya tana yoo birrattan birrattan an qurxii tiyya qurxiin isinii maaya qurxiin tiyya laal falaa a'budu hin gabbaru allaziina isaannen ta'buduuna isin gabbartan a'oo hujuba min duunillaahi rabbi achi gabbartan san an san hin gabbaruu yaa nan eeggatina. Walaakin immoo a'budu nin gabbara alladhii isa yatawaffaakum isin ajjeesu saniin gabbaraaya. Ka silaa shakkuu qaban, ka silaa birrachuu qaban isiniya a'oon dhageenya. A'oo yaamaniin awwaan warra gabbaru kanaa silaa shakkamuu qabaaya. Ani immoo akkamittiin shakkamaa Rabbii isin ajjeesu. Ka isin jiraachisee isin ajjeesu. Saniin gabbaru jira, akkamittiin shakkamaa jechuudha. Bar deebisaan akkanuma jechuudha. Bar dubbiin, bar dubbiin akkana jechuudha. Dubbiin silaa kamtu shakkamuu qaba? Silaa xiqqollee shakkii kasi galchu, 55 kasi godhu, dhugamu kijiba kasi godhu, silaa waan yaamtu hin awwaanne, laaltu sin agarre, kana shakkiidhaami. Kaniin ani isin hin shakkin, kaniin ka silaa shakkamuu qabu, isini deebitanii na shakkitanii isin. Tanaafuu an ayyoo kiyya shakkitanillee an isin jalan dhufuu, an Rabbuma saniin gabbaraya. Ka silaa shakkuu qaban eenyu? Isinii jechuudha, isin jechuudha. قل ji يا أيها الناس, yaa ilmaan namaa, إن كنتم yoo taatan, في شك, shakkii keessa yoo taatan, من ديني, diin kiyyarraa shakkii keessa yoo galtan, amantii tiyya tana yoo birrattan, فلا أعبد, an hin gabbaru, الذين, isaannan, تعبدون, isin gabbartan, من دون الله, Rabbi achitti gabbartan, a'oo fi hujuba hin gabbaru, an hin gabbaru. ولكن immoo أعبد, nin gabbara, الذي, isa, يتوفاكم, isin ajjeesu, ka isin jiraachisee isin ajjeesu, ka amrii teessan harkaa qabu san, an isa saniin gabbaraa. Yaa akkamin na shakkitaniyaa? Ka shakkamuu qabu silaa isini. وأمرت, anniin ajajame, أن أكون, tahuttiin ajajame, من المؤمنين, warra Rabbi dhugoomsu tahuttiin ajajame. Ani warra lashjo, warra lashjo mudhiiga qabu san tahuttiin ajajame. Ani ajajamaadha, ajajama kiyya lakkisuu. وأمرت, nin ajajame, أن أكون, tahuttiin ajajame, من المؤمنين, warra Rabbi dhugoomsu tahuttiin ajajame. Ani ajajamaadha yaa. وأن أقم, ammallee nin ajajame akkaan deebisu. وأن أقم, ammallee na ajajan, deebisi naan jedhanii, وجهك, qaamaa qalbii kee, للدين, gama diin deebisi jedhanii na ajajaniya. Qaama qalbii kee gama diin deebisi jedhanii na ajajan. An ajajamaadha, ajajamaadha. وأن أقم, ammallee deebisi naan jedhan, وجهك, qaama qalbii keetii deebisi naan jedhanii, للدين, gama diin, حنيفا, diin baaxil irraa maqaate, diin Nabi Ibraahim, diin Ibraahim, gama diin sanii maqinaan jaaniya, gama diin sanii qaamaa qalbiin deebi'inaan jaan. ولا تكونن, hin ta'innaan jaan, من المشركين, warra Rabbitti qindeessu irraa hin ta'innaan jaaniya. Tanaafuu hin dhaqqabu afeerraa teessan, hin dhaqqabu. An afeerraa teessan, waamicha keessan hin dhaqqabu. An ajajamaadha, hin dhaqqabu jiiniya. ولا تدع, hin gabbarin, من دون الله, Rabbi achitti hin gabbarin yaa Muhammad, ما لا ينفعك, waa yoo gabbartellee sin fayyanne, bu'aa sin buufne, ولا يضرك, waa yoo gabbaruu dhiiftellee rakkoo sirra hin finne. Yoo gabbaruu dhiiftellee yaxaffa kasin jee rakkoo sirra hin finne. ولا يضرك, ka rakkoo sin firra hin finne yoo dhiiftellee kanan gabbariniya. Muhammad hin gabbaru beekte, amma naafeti baana katti haasawanii Muhammadi malee ka ja'aniin eenyun beekta? والخطاب لمحمد صلى الله عليه وسلم والمراد مو بنا, ka itti fadhan immoo anaafeeti beeka. Nabiin keenya aawon gabbaru. ولا تدع, hin gabbarin, من دون الله, Rabbi achitti, ما لا ينفعك, waan yoo gabbarte sin fayyan, bu'aa sin buufne hin gabbarin yaa Muhammad, ولا يضرك, waan yoo gabbaruu dhabdees rakkoo sirra hin finne hin gabbarin. فإن فعلت, yoo daleeyde, yoo daleyte, فإن فعلت, yoo akkana goote, فإنك, ati, إذن, hoggus, من الظالمين, zaalima je'amta yaa Muhammad. فإن فعلت, yoo goote, yoo goote, akkana goote, yoo goote, فإنك, ati, إذن, hoggusan, من الظالمين, zaalima je'amtaa yaa, zaalima je'amta. Hogguu aa'oo gabbarte zaalima je'amtaa jechuudha. Ibaadaa eenyuuf kan jechuudha? Nama haqan qabne, nama haqan godhanneef kannu jechuun zulmi. Zulmi jechuun maal jechuudha? Waan takka bakka sii hin malle kaayuun zulmi jechuudha. Waan takka bakka sii malee kaayuun. Ibaadaan amma a'oof hogguu kannite, ibaadaa namaaf hogguu kannite, bakka malee keessa kaa, zulmi moo zulmi miti? Zulmi jechuudha. Zulmi jechuun waan takka bakka sii malee kaayuudha. فإن فعلت, yoo akkana goote, فإنك, ati, إذن, hogguusan, من الظالمين, zaalima je'amta yaa Muhammad. Ji'een gaa isatti haasawaa beeki, dubbiin anaa fi atiin ilaalti, dubbiin jallattee abbaa laalti jedhan. Dubbiin gizee haasawan abbaa jallattee ilaalte jedhan abbaa. Abbaa ifiifuu fiqqi haasanii beeka anana baantii jee malee katti haasawanii Muhammadii beeka. Quraanni kun eenaa sadii bu'e. Quraanni kun eenaa sadii. Hogguu takka takka yaa ayyuhan nabiyyu izaa xallaqtumu nisaa gizee jomma nuufi isaas walumaan beana. Yaa nabiyyicha jeeti mufradaan dubbatee nabiyyicha jee izaa xallaqtumu nisaa hogguu dhalaa hiiktan jee waliin nuufi isaas walumaan dubbate jechuudha. Ajajni tokko tokko nuufi isaas walumaan laalchisa. Dhalaa hiikuu keessatti heerri keenyaa fi heerri nabiidhaa takkuma jechuudha. Hogguu takka takka immoo kophaa isaa dubbisa nabii. Quraanni alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Hogguu baanummaa nam tokko nu keessaa dubbisutti hin jiru. Eenyu dubbisu jira? Isuma dubbisu jira jechuudha. Hoggumma akka aayata akkanaa kana immoo walaa tad'u min duunillaahi kiyyoo kan ka itti dubbatu Muhammadi malee kabaanan eenyu? Kabaanan naafi'ati jechuudha. Wa in yamsaska Allaahu, yoo Rabbiin si tuqe, bidurrin, cinqiidhaan si tuqe, cinqii takka dhaba haa taatu, dhibdee haa taatu, dhaba haa taatu, yoo Rabbiin si tuqe, falaa kaashifa lahu, namni cinqii san sirraa saaqu hin jiru illaa huwa, isa tokkicha malee. Wa in yuridka, yoo Rabbiin siin fadhe, bikhayriin, khayrii takka siin fadhe, sadoo quufa, sadoo quufa, fayyaa yoo siin fadhe, falaa raadda, namni deebisu hin jiru yaa lifadlihi, arjummaa isaa san namni sirraa deebisu hin jiru yaa jummaa isaa san namni asii sullama fudhatee waan sii gad deemu san achi ol dhaqee achitti gac godhee muru hin jiru yaa hin jiru. Asumaa egaa garaan gubata malee yoo fadhees asumaa ittanaa oola malee. Ka horu ni hora, ka waanyu ni waanyan jaani. Ka horu numa horaa bara. Ka waanyu falaa raadda, namni deebisu hin jiru, lifadli, arjummaa isaa san namni sirraa deebisu hin jiru yaa. Yoo Rabbiin khayrii siin fadhe. Wa in yamsaska Allaahu, yoo Rabbi si tuqe, bidurriin, cinqiidhaan, dhabaa fi dhibdeen si tuqe, falaa kaashifa lahu, namni sirraa saaqu hin jiru cinqiisan illaa huwa, isa tokkicha malee. Wa in yuridka, yoo siin fadhe Rabbiin, bi khayriin, khayrii siin fadhe, sadoo quufa, fayyaa yoo siin fadhe, falaa raadda, namni deebisu hin jiru yaa lifadlihi, arjummaa isaa san namni sirraa deebisu hin jiru yaa. Namni asii deemee sullama fudhatee achi samii jala dhaqee ittiin kanneen gurbaa kana ga'u godhee sirraa muru hin jiru yaa. Iyyeetuma caljaa malee. Laa yadurru nubaaxul kalbii as-sahaab jedhan. Sagaleen sareedhaa, iyyinsi sareedhaa dumeessan dhaqqabuu jedhan. Asuma iyyee firaa dadhabee deemee ciisa malee. Akkasii namni kun tawxiida jechuun kanaa bara. Tawxiida jechuun waan amma qaroo jiru kana. Tawxiida jechuun waan Rabbii rakkoo takka Rabbiin narra fide Rabbi malee narraa saaquu hin danda'u. Waan Rabbiin naa fadhe abbaan fadhe narraa deebisuu hin danda'u jechuun tawxiida jechuun kanaa. Tawxiida jechuun kan biroo seetan isin. Tawxiida jechuun kamii beektan isin? Tawxiida jechuun kana jechuudha. Rabbi malee hawaa naa godhu hin jiru. Rabbi malee hawaa na godhu hin jiru. Anaa kana Rabbii ganda kana na fidatee addunyaa tana isaan na fidatee. Piroogiraama narraa qaba Rabbiin. Sagantaa narraa qaba. Sagantaa Rabbiitii ala namni sagantaa narra kaayachuu hin danda'u. Namni piroogiraama narra uummatee anaa kana waa takka na godhuu hin danda'u jechuun maal jechuu beektaa? Tawxiida jechuudha. Tawxiida jechuudha. Tawxiida. Quraanni bar tawxiida si qaraasaa bar. Mee aayata tawxiidaa kana laal amma. Amma waa'ee tawxiidaa qaroo jirraami? Dafee gadi lakkisu laal gaa. Dafee gadi lakkisu. Waa'ee tawxiidaa kana hogguu qaroo Quraanni aayata dhadheeraadhaan si qaraasa. Waa'ee samii dachii ogguma lama dubbatee bira kuta. Waa'ee marree ogguma lama addunyaa jabeetu. Bakka tawxiidaa tana Quraanni Quraana kana harka sadiirra, harka afurirra harki sadi tawxiiduma dubbata. Harki afurirra. Allahu laa ilaaha illaa huwal hayyu keessa Allah meeqa jira? Ogguma meeqa jira? Qassami'a keessa Allah hoggu meeqa jira? Hoggu 30. Ayata 30 qasamiini Allah 30 jira jechuudha. Rabbi. Ayata 30 keessa hoggu 30 jira. Allahu laa ilaaha illa Allahu al-hayyul qayyum keessa Allah hoggu meeqa jira meeta? Hoggu 7 moo kana jira. Ayatuma tokkichaa san keessa. Tawakkulaata si barsiisa Qur'aanni. Rabbitti irkachuu kana si barsiisa. Tawhiida jechuun kanuma jechuudha. Wanni jechuun maal jedhaniiniti? Tawhiida jechuun kana laal. Falaa raadda lifadlihi, arjummaa isaa namni narraa sirraa deebisu hin jiru yaa. Waan Rabbiin sii gannaqe sii kanne namni sirraa deebisu hin jiru. Yusiibu bihi, arjummaa isaatiin ni tuqa. Man yashaa'u, nama fedhe tuqaaya, min ibaadii, gabrootan isaatirraa. Gabrootan isaatirraa arjummaa isaatiin nama fedheen tuqaaya. Wahuwa al-ghafuuru, inni araaramaadha. Nama gama isaa deebi'eef, dilii irraa deebi'eef araaramaadha. Rahiimun, ammallee rahmata namaa godha. Aya. Qul jii, yaa ayyuhan naasu, yaa ilmaan namaa jiin. Qad jaa'akum, dhugatti isinit dhufe, haqqu, hayni, min rabbikum, rabbii keessan irraa isinit dhufee jiraaya. Hayni rabbi irraa gama keessan dhufee jira. Hanqinni rabbi bira hin jiru, waa rabbi irraa suutaa mitiya. Rabbi waa takka gama keessanirraa waa'ee keessanii rabbi waan hambifanneya. Hayni gama keessan dhufee jira. Yaa ilmaan namaa. Qul jii, yaa ayyuhan naasu, yaa ilmaan namaa, qad jaa'akumul haqqu, dhugumatti hayni isinit dhufee jira, min rabbikum, rabbii keessanirraa hayni dhufee jira. Faman ihtadaa, namni haqa kana qabatee qaceele. Fa'innamaa yahtadii, ni qaceelaa, linafsihi, lubbuma isaatiif qaceelaa yaa. Lubbuma isaa fayyade. Waman dalla, namni haqa kanarraa jallate, fa'innamaa yadillu, ni jallata, alayhaa, lubbuma isaarra jallataa yaa. Jallatuus lubbuma isaarra jallata jechuudha. Wamaa ana alaykum, an isinirratti waan taane, biwakiil, ka eegu, ka dalagaa teessan tiisu, isinirratti tiisu sanii miti an. An ka dalagaa keessan isinirratti tiisu. Makkana hin dalayin je'ee isinirratti tiisu sanii miti an. Raqiiba jedhanii ka waan takka supervisor hin jennu. Maa jedhaniin supervisor jedhanii ka nama wani hin jiru. An sanii miti. An supervisor miti. Ani barsiisaadha, qaraasisaadha. San booda isintu beeka, achi jedhu muka nama horsiiftu. Abbaan bakka laalan agargee qoree muka bakka ajjatan laalee qoree ol baaka. Akkasiimi? Ani hin agarre. Mama ana alaykum, ani isinirratti bihafiz, biwakiil, ka dalagaa isinirratti tiisu. Maal daleeydeerra? Maal balleessiteerra? Hangam daleeydeerra? Sa'a meeqa seente? Kaja'u sanii miti an. An kaja'u sanii miti. Sanni jira, rabbii godhee jira, kiraaman kaatibiin warra namarraa katabu godhee jira bar. Ani barsiisaadha jedhe. Wattabi, hordafi, maa yuuhaa ilayka, beeysisa si godhamu hordafi yaa Muhammad. Wattabi, hordafi, maa yuuhaa, beeysisa, ilayka, gama kee godhamu hordofi. Waxyii samiidhaa hordofi yaa. Wasbir, obsi, afaan isaanirratti waan isaan siin ja'an, waan lubbuun teen feene ta isaan sii ja'an, waan isaan sii gumaachan, afaan hamaa, adaba isaan si dhaban, maraataadha, wallisaadha ja'anii adaba isaan si dhaban kanarratti obsi, hattaa yaxkuma Allaahu, hanga rabbii murtii si godhu, hanga rabbii murtii si godhu. Murtiin keenuma dhufaaya. Waa akkatti lafatti naftu, gaaf tokko rabbii murtii siif godhaaya. Ati hangasuu ciniinnadhu yaa. Wahuwa, inni, khayrul haakimiina, irra caalaa murtii. Wahuwa, inni, khayrul haakimiina, irra caalaa warra murtii godhuti yaa. Irra caalaa warra murtii godhutu. Namni addunyaa tana irratti murtii godhu yoo jiraate, warra murtii godhu sanirraa irra caalaan murtii godhu eenyu? Rabbi jechuudha. Rabbi jechuudha. Wahuwa, inni, khayrul haakimiina, irra caalaa warra murtii godhuti. Rabbiin irra caalaa warra murtii godhu jechuun murtiin isaa haqa jechuudha. Warri murtii godhu hedduu addunyaarra, garuu warra murtii godhu sanirraa irra caalaa warra murtii godhu eenyu? Allah yaqa. Wahuwa khayrul haakimiin jechuudha. Irra caalaa warra murtii godhuti yaa. Akkasi rabbii bar nasaree, bar nasaree, rabbiin nasaree. Gaafa lola Badrii kam godhe? Gaafa lola Badrii ki godhe bar, nam 28 dhume bar. Gurguddaan Qureeshii kun, gurguddaan Qureeshiidha. Nam 70 ka dhume, 70 dhume keessaa 28, 24 warra hin agarree sooreysa Makka, warra gurguddaa biyyaan deemu kana dhume jechuudha. San booda manni san garaachaan deemuu malee waa takka aya dhaban. Namni gurguddaan san gizee keessaa dhume jechuudha. Akkasi rabbiin diinsaa ol qabe jechuudha. Diinsaa nasar. Suuratu Tawbaa jedhaniin suuraa tan. Suuratu Tawbaan tun. Isiin tun suuraa Madiinaati. Eega suuraa Maa'idaatii buute. Lakkoofsi isiidhaa 9, tartiibni isiidhaa 113, aayanni isiidhaa 229. Baraa'atun minallaahi wa rasuulihi kiyya ambar gaa dura kiyya ambar gaa hadiisa coqorsarraa ni beektaa? Baraa'atuun bismillaan siidhaa Sheyxaanni asii butee osoo fiiguuni suuratu namli keessatti irraa buusee jee bar Rabbiin. Asii fuudhee osoo fiiguuni suuratu namli keessa bismil maal jechuu jira? Innahu min Suleymaan wa innahu bismillaahi rahmaani rahiim jechuu sheyxaanni asii fuudhee osoo fiiguuni achitti irraa buusee jechuun ni jirti. Malee jechuun waa isiin akkanuma buute. Isiin akka buute. Akki jedhan ulamaa'iin garii bismillaan siidhaa bismillaahi anfaal sanii jedhan. Bismillah anfaal kaa. Suuratul anfaaliin bismillaan qabu ni qabaami. Bismillaan siidhaa tanuma anfaal sanii jedhan. Isiin hin agarre anfaaluma jalatti hidhaadha. Bismillaan siidhaa tanuma anfaal sanii jedha. Akkas hajaanis ni jira jechuudha. Garuu immoo kan irra bareedaa bismillaa hin qabdu isiin tun kan irra bareedaadha. Anfaal jalatti hin jirtu isiin suuruma if dandeesse, suuratuma Tawbaa jedhamti, Anfaal jalatti hin jirtu, garuu immoo bismillaa hin qabdu. Wanni bismillaa hin qabneef bismillaa jechuun bismillaahi rahmaan rahiim jechuun bar khayrii fi barakaa fi rahamanni haa bu'u jechuu bar akkasimi. Suuraan tun irra hedduu kaafira irraa dubbatti, munaafiqa irraa dubbatti. Isaaniin saaxilti, munaafiqa saaxilti, kaafira saaxilti. Irra hedduu suuraalee aayanni as keessa jiru kun suurummaan tun guututtuu suuraa hin agarre munaafiqaa fi kaafira saaxiltu jechuudha. Duuba eega jara kana saaxilte jara kanatti akkamiin rahmata buufti? Jara kanatti akkamiin rahmataa fi khayrii akkamii buufti jechuudha. Wani takka bar bismillah jettee eegaluu jechuu yaa Rabbi keessa naa jiraadhu jechuu bar. Yaa Rabbi keessa rahmata naa godhu jechuudhaami. Tanaafi Rabbi bismillah irraa fuudhee jaan. Bismillah maaliif jennaanu lolaan eegaluu deema Rabbiinu. Inni nu lolaan seenuu deema. Rabbiinu lolaan eegalaa suuraa tana. Baraa'atun minallaahi wa rasuulihi baraa'atun. Qulqullinni tahee jira. Minallaahi Rabbirraa wa rasuulihi ergamaa isaatirraayis qulqullinni tahee jira yaa. Ila alladhiina ahadtum warra ahaddii wajji gootanirraa Rabbii fi rasuulli qulqullaawee jira yaa. Minal mushrikiina mushriktootarraa kan tahan Rabbii fi rasuulli irraa qulqullaa'uun tahee jira. Rabbii fi Rasuulli irraa qulqullaa'uun tahee jira jechuudha. Maaliif jennaan ahaddii diigan Arabni ahaddii Islaamaa wajji seenan san diigan, ahaddii san diigan. Hogguu san Rabbiin ahaddii hogguu isaan diigan ahaddii isaanii darbeef jechuudha Rabbiinis. Wal eeggannaa jeen Rabbiin. Mal eegganna. Ahaddii ka diige eenyu dura? Ahaddii waan irra walii galanii jiran. Waliin lolluu ofiifis namni alaa yoo dhufees nama san isin irratti hin gargaarru. Waan hedduu jira. Kana cufa diigan jechuudha. Mushriktoonni diigan. Mushrikni Arabaa kun. Hoggusi Rabbiin ahaddii isaanii irraa qulqullaa'e Rabbiinis. Irraa qulqullaa'u jechuun wal eegganna jechuudha. Wal eegganna, isintuu qaawa bane, isintuu hin agarree hulaa bane, nutilleen gama keenyaan kaafne jechuu waan sana. Jedhee Rabbiin. Akkasitti suuraa tana buuse jechuudha. Fasiixuu yaa'a fil ardi dachii keessa yaa'a arba'ata ashurin baatii 4, baatii 4 isinii kannine yaa baatii 4 isinii kannine, baatii 4 booda immoo dhukkee isinirraa kaa. Baatii 4 isinii kannine, baatii 4 quxurii qeensi isinirraa hin cabu. Baatii 4 keessatti yoo islaamoytan, yoo gama diinaa deebitan waa tole. Baatii 4 immoo akkanuma ahaddii diidanii katti fuftan ta'e yoo ta'e. Baatii 4 booda dhukkee isin irraa kaaya. Islaamni ammas dafee nama isin jejjeru. Laal amma baatii 4 kanneef laal. Ahaddii teenya nuti irraa baane. Nuti akkuma isin diidan nutis irraa qulqulloyne ahaddii. Garuu immoo amma tarkaanfii isinitti hin fuunuya. Laal Rabbi baatii 4 deebi'ee kanneef. Baatii 4. Kanuma ahaddii diigan nutis ahaddii irraa qulqulloyne jee baatii 4 kanneef. Baatii 4 olii gad yaa'a, naggadaa, biyya keessa olii gad yaa'a, akka gaarii dalagadhaa, jiraadhaa baatii 4. Wa'alamuu beeka annakum isin gayru mu'jizillaahi Rabbi hin dadhabsiiftanii beekaaya. Rabbi hin dadhabsiiftaniya. Qaba isinii qabuus baatii 4 qaba isinii qabuus Rabbi hin dadhabsiiftaniya. Yeroo fedhetti isin qabuu danda'a. Eekaa baatiin 4 eessa dheeyxa Rabbi bira? Amal lamaa isii kana Rabbi biraa eessa dheeyxa? Eessa dheeyxa? Dachii biroo jira? Nama duraa ganda jijjiirratta malee, nama duraa viizaa badhaawattee kutta malee, nama biraayii maaksii uffattee biyya jijjiirratta, maaksii uffattee. Kaasitti areeda hin qabne biyya biroo areeda uffattee. Akkasii eessa dheeyxa Rabbi biraa? Tanaafuu fasiixu fil ardii dachii keessa yaa'a arba'ata ashurin baatii 4 ani isinii kanneeya baatii 4. Baatii 4 itti yaadaa. Baatii 4 carraa isinii kanneetiin jira. Laal ka badii dalagan. Ka ahaddii diigan. Ka waa meeqa balleessanii baatii 4 isinii kanneetiin jira. Fasiixu fil ardi baatii 4. Wa'lamuu beekaa annakum isin gayru mu'jizillaahi. Rabbiin dadhabsiistanii beekaa yaa. Rabbiin dadhabsiistan. Qaba isinii qabus baatii 4 hudduu duuba isinii kannus Rabbiin dadhasiiftaniya yeroo fedhetti dhukkee isinirraa kaasuu dandaha. Wa anna Allaha Rabbiin mukhzii kaafiriina kaafira ni xiqqeessaa Rabbiin. Harka islaamaatiin isin booji'uudhaan harka islaamaatiin isin ajjeesuudhaan Rabbiin kaafira ni xiqqeessaa. Ni xiqqeessa. Yeroo fedhetti dhukkee irraa kaasuu dandaha. Beekee imma kabadii dalagan gaa akkana jedhanii beeka. Ganaa tarkaanfii takka irratti hin fudhamne beeke. Ka isaan badii meeqa dalagan. Garuu immoo nama tokko gaa nama tokko bar jechuun kaa nama tokko dila inni si booratee si haadhatee wanni jiru calti jettaa sila. Hanga inni kuurii uru hanga inni kuurii uree bishaan yaasu calti jettaa. Calti hin jettu. Ahaddii atilleen ahaddii ta'e anilleen kaasee waan san wal eeggannaa. Garuu immoo carraa hangana isinii kannee baatii hangana. Egaa kakannu kun Rabbii bar humna qabaa bar. Diinsaa cina dhaabbachuu danda'a. Garuu isaan immoo humna kan qabne dila kana duutuu diin Rabbii daffaran jechuudha. Kanaafuu Rabbiin ammallee obseef jaamaa bar. Obseef jaama. Akkasitti Rabbiin bara sagalaffaadhaa hogguu isaan hajjii diigan Abubakri erge hajjii godhi jee ummata amiira irra godhee deem jee erge. Akkasii Abubakri deemee hajjii godhe jechuudha. Hajjii godhe. Akkasitti Abubakri boodaan Abubakruma faana Aliyyi erge. Akkasii Aliyyi dhaqee labse jechuudha. Mina dhaabbatee labse. Allaa yadkhulul mushrikuun ba'da al'aam amata kana booda beeytallaahi alharaam. Mushrikni arra booda mana Rabbii kabajamaa seenuu hin danda'u amata kana booda bara sagalaffaa kana booda. Wa allaa yaxuufa bilbeeyti curyaanun arra booda qullaa mana Rabbiitti xawaafuun hin jirtu. Kabiroo Wa anna Allaaha barii'un minal mushrikiina wa rasuulih. Rabbii fi ergamaan isaatis amma booda ahaddii mushrikaatirraa qulqullaa'anii jiranii. Amma booda. Wa allaa yadkhula aljannata illaa muslimun. Jannata muslima malee hin seenuu. Waa meeqa? Waa afur achi mina dhaabbatee labse jechuudha Aliyyi. Maal jennaanu? Hin ta'u gaa diinni lama amantiin lama biyya wanni keessatti hojii taa'u hin teessu jechuudha amantiin lama. Amantiin lama kaan ahaddii diigee Rabbitti ahaddii diigee kun immoo Amma beeki egaa Makka kana olaantummaa harkate Islaamaa irratti eega Islaamni olaantummaa harkate jarri kun dhufee akkuma duritti qullaa xawaafu mushrikummaa najisummaa isaanii saniin as seenu eessa jirti kun hin jirtu kun. Xaragamuu qabdi dubbiin. Harsii halkan rafa jalaatiin waa si hidhaa. Tanaafuu yookiin Islaamaa gama Islaamaa deebi'aa yoo bakka laalladhaa akkaa fi bakka fi godhaa jechuudha. Yookiin akka fi godhaatii Islaamaa yookiin bakka fi godhaatii biyya jijjiiradhaa. Wama lama siin. Asuma taa'anii Islaama aadaa hidhuun isa jirti. Eega Islaamni irra aanee Bilaal achirra bahee azaanee dachiin Makkaa biyya Islaamaa eega taate booda as teessee dhiirti haada si hidhuun maal? Ni duuteeti. Hin jiru gaa. Hin jiru. Amma dirqii miti beekaa. Nama hin dirqine garuu immoo silaa isaanis waan isaanii ooffataniitu kophatti ooffataniituma tanaas tuquu baatanii waan qabu warra. Garuu immoo ahaddii ni diigan. Ahaddii isin hin xuynuu isinis teessan ooffadhaa nutis teenya ooffannaa. Ahaddii san diiganiiti asuma jalaa haada foo'uu eegalan jechuudha. Tanaafuu yookiin akka figgoodhaatii islaamawaa yookiin bakka figgoodhaa jechuudha duuba. Maaliif addiinu yuclaa walaa yuclaa alayh. Amantiin irra aanti irra aanuu isaa san garsiisuu qaba amantiin. Aangoo isaa garsiisuu qaba. Akkas jechuudha. Tanaafuu fasiixuu fil ardii dachii tanarra yaa'a. Olii gad yaa'a nyaadhaa dhugaa dalagadhaa hojjedhaa arba'ati ashuriin baatii 4. Qaaxaroo baatii 4. Baatii afureen kana keessatti akka fi godhaa yookiin bakka fi godhaa. Wa'lamuu beekaa annakum isin gayru mu'jizillaahi. Rabbiin dadhabsiiftanii beekaa yaa. Qaba isinii qabus baatii 4 isinii kannuus hin dadhabsiiftan. Wa annallaha Rabbiin mukhzil kaafiriina kaafira ni xiqqeessaa yaa. Harka Islaamaatiin booji'ee harka Islaamaatti ajjeesee Islaama kana itti kaasee isin xiqqeessuu ni danda'a Rabbiin. Amma Islaamuma kana jechi Islaama Islaamni hedduu kanaati yoo amma itti kaase dhukkee irraa kaasuu hin danda'u Islaamni. Akkasi dhukkee isinirraa kaasuu ni danda'anii jechuudha. Akkasitti wa aadhaanuun labsaa godhamee yaa. Labsaa godhame minallaahi Rabbiirraa wa rasuulihii ergamaa isaatirraa labsi godhame ilannaasii gama ummataa yooma hajjil akbarii Guyyaa hajjii guddoodha. Guyyaa Arafaa jechuun guyyaa hajjii guddoodha. Guyyaa minaa sanii bara. Guyyaa san labsi godhame. Ka labsa godhe eenyu Aliyyi haa. Annallaaha Rabbiin bari'uun akka qulqulluu ta'e. Minal mushrikiina ahaddii mushrikaatirra akka qulqulluu ta'e Rabbiin. Wa rasuuluhu ergaan isaatiis Muhammad akka ahaddii mushrikaatirraa qulqulluu ta'e isa eega isaan diigan. Eega isaan diigan akka inninis irra ergamaan isaa qulqulluu ta'ee labsi godhameeya. Labsi godhame. Ka godhe eenyu? Aliyyi godhe. Guyyaa hajjiil akbar guyyaa minatti dhaabbatee jechuudha. Akkasiin labsi godhame. Arra booda qullaa beeytii mana Rabbitti xawaafuun hin jiru. Arra booda mushrikni harama Rabbii keessa hin dhaabbatu yaa mushrikummaadha. Amanee yoo ta'e malee harama keessa harama amantee amanee malee harama keessa akka hin jiraan. Akkasitti Rabbiin hin agarre Aliyyi labsee jechuudha labsa kana irratti. Fa'in tubtuum yoo tawbattan kufrii irraa tawbattan kufrii amma jiisitanii kufrii tana firraa darbitan fa'in tubtum yoo kufrii irraa tawbattan fahuwa khayrun lakum irra isinii caalaaya ammallee carraadha uleen hin dhufne lamma beek labsaa baha dura bar ajaja baaftaa bar dura ajaja baafta labsa baafta akkasimi nama akka nama kaatee ittiin kaatu ati humna qabdaami guddaadhaami labsa baafta. Labsa baaftee jaarsa harree irra kaa'e jaa waan himatu haa dhabu. San booda gaafa inni wanni jee alsammaam የመንግስት አዋጅ አልሰማም ጀታን አዋጁ አልሰማም የታወጀ እየ አዋጅ አልሰማም በቲቪ jettaan akkasimi yoon dura bar awaajii godhamaa bar awaajii gaa kun amma awaajii jechuudha. Awaajiin maal imma awaajiin mushrikni akka haraman seene Akka mana Rabbii qullaa ittiin xawaafu. Akkasiimi? Ee. Akkasitti awaajiin godhame jechuudha. Booda yoo inni tana booda waan biroo fide awaaji alsammaam jettan. Samichaallo. Egaa awaajiin baate yoo waa balleessite barga qixaanni jabaadha hin beektu. Akkasii bar qixaanni jabaadha bar. Awaajii mootummaan baasee awaajii booda yoo waa balleessite moo? Eh? Ee guddaadha ni beektan gaa isin gaa kana isiniin himu isiniin naa hime malee laal. Fa'in tuubtum yoo kufrii irraa tawbattan fahuwa khayrun lakum irra isinii caalaa yaa. Fa'in tuubtum yoo tawbattan kufrii irraa. Fahuwa khayrun lakum, irra isinii caala. Wa in tawallaytum, yoo imaana irraa garagaltan, imaana irraa garagaltan, islaamummaa irraa aduun sii baate tan Makka keessatti kana hin agarree yoo qeebaluu irraa garagaltan, fa'alamuu, beekaa, annakum, isin, ghayru mu'jizillaahi, Rabbiin dadhabsiiftaniya. Irra deebi'e laal, irra ammallee irra deebi'eef, Rabbiin dadhabsiiftanii. Ammallee kottaa islaamaa jechuudha carraa kanneef. Wabashirii, naa gammachiis, alladhiina kafaruu, warra kafree, bi'azaabin aliim, qixaaxa nama laaleysuun naa gammachiisiya. Akhiratti, addunyatti Rabbiin dadhabsiisan, harka mu'minaatiin booji'amanii harka mu'minaatiin ajjeefaman. Addunyatti Rabbiin dadhabsiisan, akhiratti immoo azaaba nama laaleysuun naa gammachiisi. Ammas eega qishinaatti godhaa Rabbi, hanjamaatti godha, hanjamaatti godha. Isaanis hanjama godhanii diinatti, isaanis bara diinitti hanjaman. Yatiimummaan numa jirti, nabiyya yatiima Abaa Xaalib biraa dhufte hin jenne. Isaan hanjamaatti godhanii, akkasuma hanjamaatti godhare. Wabashiri, naa gammachiisi, alladhiina kafaru, warra kafree, bi'azaabin aliim, qixaaxa nama laalessuu akhiraa isaanii jira ji'iti naa gammachiisi ji'in. Rabbi awaajii tana baase jechuudha. Amma gaa abbaan ifit deebi'ee if tolchuu qaba jechuudha. Illa alladhiina ahadtum, warra ahaddii gootaniif malee, minal mushrikiina, mushriktoota irraa warra ahaddii gootanii fi summa lam yanquduukum, eeganaa hin diigin, shee'an, ahaddii teessa waa takka irratti isinitti hin diigin, isaan san haa jiraataniya. Isaan san haa jiraatan. Kanaanaa jedhaniin, gosa Kanaanaa jedhaniin. Isaan san malee. Isaan haa jiraataniya. Eessa? Makkuma keessa haa jiraatanii qaba. Maaliif? Ahaddii diigan. Ahaddiin diine isaan san. Ahaddiin diine, nagayaan islaamaa hojii jiraachuu jira. Islaama kabajanii hayimaanoot machaachaal hin jiru. Machaachaal godhanii jiraachuu jiran jechuudha. Isaan san waan hin ta'in gosatami Kanaanaa, gosa Kanaanaa jedhanii. Illa alladhiina yoo ta'e malee, warreen ahadtum, ahaddii gootaniif, minal mushrikiina, mushriktoota irraa ahaddii gootaniifi summa, eeganaa, lam yanqusuukum, isinirraan irrasin, shee'an, ahaddii teessan san irraa waa takka isinirraa irrisin, sharxii ahaddii teessanii hin irrisin, ulaagaa ahaddii teessanii warra hin irrisin, isaan san yoo ta'e malee isaan san hin tuqinaa, hojii jiraadha, hojii jiraadha. Walam yuzaahiruu alaykum, isin irratti hin gargaarin, ahadan, nama tokko isin irratti hin gargaarin, xilaata alarraa dhufe isin irratti hin gargaarin, nama halaala isin duule san isin irratti hin gargaarin, isaan san immoo fa'atimmuu, guutaaf, ileehim, isaaniif, ahdahum, ahaddii isaanii guutaaf, ilaa muddatihim, hanga qaaxaroo isaanii baatii sagalee hafeef, baatii sagalee san guutaaf jee Rabbiin. Ay, sagalee san baatiin sagaleen gisee dhumte ammas haarawaan ammas kabiroo qabatan. Akkasuma miti, baatii sagalee hafee fi baatii sagaleen san guutaafiya. Eenyu isaan amma? Gosa Kanaanaa jedhaniin, Kanaanaa gosa sanii jechuudha. Inna Allaha, Rabbi, yuhibbul muttaqiina, ni jaalata. Warra Rabbi isa sodaatu. Muttaqiina, warra Rabbi sodaatu. Ahaddii guutuu keessatti yeroo Rabbi sodaatu Rabbi ni jaalataati. Guutaafi yaa guutaafi. Beeka, Arabuma jarri kunis. Maal beektaa? Diin Islaamaan xuyne jarri kun. Amantii Islaamaa akkana jedhanii ilaalle manni kun. Harka lafa jalaatiin aadaa waa biroo hin hine. Harka lafa waa takka hin daleen jechuudha. Ahaddii Islaamaa hojii qaban san itti fufaa jiran. Meeqaa hafeef? Baatii sagalee hafeef. Baatii sagaleen guutaafiyaa. Guutaaf jechuudha. Bar Islaamni bar nama tuquu miti bar. Islaama jechuun dirqinsi islaameessu. Amma jarri kun mushrikaami? Mushrikaa jarri kun. Mushrika kan amma hin tuqinaa jechuudha jarri kun. Laa ikraa fi diin. Diinni keenya goraadeen hin dhufne, obboleessoo. Diinni keenya qawween hin dhufne, funyoo qulqulluun hin dhufne diinni keenya. Diinni keenya goraadeen ni tiisite, diina tiisite. Gizee diinatti namni bilginnaa isaa baafachuu fadhe. Hogguusan goraadeen tiisite. Diinni kan nama oli qabe malee, kitaaba Rabbii nama oli qabe. Ragaadhaanii namni amane jechuudha. Laala, amma mushrikaami kun amma waan ahaddii teessan guuteen guutaaf, hin tuqinaa, dhiinni isaanii haraami, dhiinni isaanii jee jechuudha. Fa'idan salaka ashhurul hurum, hogguudhaa bahe baatiin kabajaa qabdu, baatiin afreen hogguu baate. Amma gaa baatii afurii meeqa qabame? Baatii afurii bar. Baatiin duraa Shawwaalaa beeka. Akkasiimi? Tatti aantu Zulqeeydaadha. Taan Muharramiimi? Taan maali? Taan gaa Zul Muharram laal, baatiin afurii bar. Baatiin kabajaa hojii meeqa? Baatii 4 jechuudha. Baatii 4. Shawwaal, Zulhijjaa, Zulqeedaa, Muharramimi? Lakki immoo Shawwaal keessa hin jiru. Rajab akkasiimi? Baatii 4 jechuudha. Baatiin afureen hogguu baate. Fa'izan salakh hogguu dhabehe ashhurul hurum, baatiin kabajaa qabdu hogguu baate. Ta dhiiga namaa keessa gad naquun dhorkaa kaa. Ta horii namaa keessa saamuun, ta lolli keessa dhorkaa san. Ta isaaniifis kannamte san hogguu dhumte. Ee, baatii afureen tan ni kabaja Islaaminni. Baatiin tun hogguu dhumte, faqtulul mushrikiin, ajjeesaa mushriktoota, heysu wajadtumuuhum, bakkuma agartanitti ajjeesaa. Bakkuma agartanitti. Harama keessatti agartanis halaali. Haramaa alatti argatanis ajjeesaa yaa. Fil hilli wal haram jechuun. Heysu wajadtum jechuun harama keessatti. Harama keessatti. Harama keessa beektee silaa abbaa kee ajjeesee harama keessatti hin ajjeeftu bar, dhorkaa bar. Rabbi yoo jee yogaa dubbiin isaanii dubbii hamtu jechuudha. Wanjala jaba dalaganii beeka. Sila amma baatiin afureen kun kan namtee baatii afureen keessatti Islaama onoo najaa ba'anii bar. Akkasimi yoo baatiin afureen dhumtee, fa'idan salaka hogguudha bahe. Salka jechuun luqqoo jechuudha. Salaka jechuun bahuu ni beekta. Jawween hogguu qolola keessaa baate. Luqqaatee baatee maal jedhan? Jawween hogguu qolola keessaa baate muuxatte. Ni muuxatti, qolola keessaa baatee muuxatti jawween tun. Haara deebiti. Akkasimi salki jechuun hogguu jawween qolola keessaa baateen salki jechuudha. Hogguu baate jechuudha. فإذا انسلخ الأشهر حرم hogguu baatiin kabajaa qabdu baate. Afran baatiin san hogguu baate. Baatiin kabajaa qabdu ta dhiigni namaa ittiin gadi hin naqamne. Ta horiin namaa tololli keessatti hin baqqaane san hogguu dhumte. فاقتلوا المشركين, mushriktoota ajjeesaa. حيث bakkuma وجدتموهم agartanitti ajjeesaa. Harama keessa ta'us harama alatti ta'us ajjeesaa. وخذوهم qabaatii booji'a. Qaba booji'a. وخذوهم qaba booji'a. واحصروهم in agarree shir itti ja'a, ganda isaanii itti marsaa. Akkan baane akkan galle bobbaagala isaan dhorkaa. Hadaamiitti dhawa jechuudha. Shir itti ja'a jechuun hadaamii. Akka isaan rakkatanii cinqatanii karaa Islaamummaa dhufan godha. واحصروهم hidha, shir itti ja'a, itti marsa. واقعدوا لهم isaaniif ta'a, كل مرصد karaa cufarra isaanii ta'a. Karuma isaan deeman itti bobba'an itti galan cufarra ta'aaf, bobbaagala isaan dhorka, bobbaagala isaan dhorka. Maaliif jennaanu harka isaaniitti gaa ahdii diiganiimi, ahdii diigan harka isaaniitti jazaa isaaniitti. Hanga isaan firraa muddamanii gama Islaamaa dhufanii godha, kararra cufa ta'aaf. فإن تابوا yoo muddamanii firraa aboon itti toobannaa firraa nu dhiisi jaan, dilii teenya sani toobannaa, waan balleessine san, ahdii isinit diine san sanirraa ni toobannaa ja'anii, وأقاموا الصلاة salaata dhaabanii Islaamoonii kaa, وآتوا الزكاة zakaas kannatanii, فخلوا سبيلهم lakkisaa, waa takka irraan kafalatinaati lakkisaa. Amma dilli lolaa kun maali? Dilli lolaa kun isaan Islaameessuuf jechuudha. Maali jennaanu dirqii miti beekan mallee, Islaamummaan dirqii miti. Nurraa deemaa jedhaniin akkasiimi. Kabadii dalaganii baatii 4 isinii kannine, amantiin lama asitti wajjin jiraattu, firraa deemaa jedhaniin. Bakka fi godhaa jedhaniin. Baatii afureen kanas keessa yoo bakka fi godhan. Baatii afureen kana keessa yoo Islaamaan najaa ba'an, yoo immoo bakka fi godhuu baatanii Islaamoo dhabanoo achuma yoo ta'an ammallee waan biroo dalagan haa. Tanaafuu. Carraa kam kanneef Islaamni? Carraan isaan kanneef baatii 4 booda tarkaanfii itti fuudhu jechuudha. Tarkaanfii itti fuudhuun sun harka isaaniiti moo harka isaaniiti miti? Harka isaaniiti kaa. Nama badii dalage cal jettee dhiifta. Yoo har'a dhiifteef boru ta biroo sitti hin dalagu. Tanaafuu wakhuzuuhum, qabaatii booji'aa, wahsuruuhum, hidhaa. Ganda isaanii jogolaa jogol isaanii itti hidhaa. Shir itti ja'a. Waq'uduu lahum, isaaniif ta'a, kulla marsadin, karaa cufarra ta'aaf, karaa bobbaa isaan galan irra ta'aatii bobbaa gala dhorkaa. Fa'in taabuu, yoo isaan rakkatanii karaa itti bahan dhabanii firraa toobatan, aboo badii teenya ni fudhannaa ni kaafanna jedhanii toobatanii islaamawan, wa aqaamu salaata, salaata dhaaban, wa aatawu zakaata, zakaa kannatan, fakhalluu sabiilahum, lakkisaa firraa lakkisaa nagaya kannaaf. Inna Allaha, Rabbiin, ghafuurun, araaramaadha. Dilii isaanii ni araaramaa fi rahiimun, rahmata namaa godhaadha dhiisaa fi hi'a. وإن أحد من المشركين إيه؟ وإن أحد baatiin afureen eega dhumtee booda yoo hin agarre tokkoon من المشركين, mushrikaa raatee, استجارك, nagaya sirra barbaade, aw obboleessi kiyya lubbuu nan ajjeesin, lubbuu nan baasin, nagaya na godhi siin jee, فأجره, nagaya godhiya, nagaya godhee. Yoo amma fakkeenyaaf mee islaamummaa tanaan sirraa dhageeffadha, quraanaan sirraa dhageeffadha, mee du'aan natti hin jarjarinii yoggu takka waan qabdu san narra fidi siin jee, ittiin jarjarinii nagaya isa godhiitii quraana san dhageessisiya. حتى يسمع كلام الله, hanga jecha rabbii dhagayuu nagaya godhiya. Amma kana jechuun islaamni quraanuma nama islaameessuuf deema malee ruuhii namaan barbaadu jechuudha. Hin jenne, itti dhiphisaa ma jee, itti dhiphisaa jee, keellaa cufarra taa'a itti dhiphisaa ma jee. وإن أحد, yoo namni takka illee, من المشركين, mushrikarraa, استجارك, nagaya sirra barbaade, aw obboleessu nan ajjeesin, baatiin 4 eega dhumte beeki. Silaa baatii 4 dhiinni isaanii halaali moo halaali miti? Eeguma baatiin 4 dhumte booda nagaya sirra barbaade, فأجره, nagaya godhiya, حتى يسمع, hanga dhageeffatutti, كلام الله, jecha rabbii dhageeffatutti nagaya isa godhe. ثم, eegana eega jecha rabbii dhageeffate booda yoo amanuu dhabe, أبلغه, isa geeysi, مأمنه, bakka ittiif amanu san geeysiya. Bakki itti amanu kaambii isaaniiti kaa, kaambii isaa geeysiya. Ati raaree qabsoorraa gurbaa tokko agartee, aboo nagaya godhi na godhi siin jee, nagaya gootee, quraanatti mee quraana kana dhageeffadhu jettee quraana irra fiddee, ani islaamoo bakka naan taane yoo siin jee, fuutee ilaa kaambii isaatiin gahuun eessa jira sila? Addunyaa kamii mee dippiloomaasii kamii jee addunyaarra? Mee biyya tamii jee naa himme, ni jira? Biitii akkana jettee jirti yoo as baasi mee addunyaarra akkana jee, kitaaba kee qofaa jaa malee. Kabaatiin 4 dhumte namticha yoo awwa nagaya na godhi sin jee, nagaya godhiti, diina irra fidiiti, amantii quraana rabbii dhageessi. Yoo amane amane, yoo hin amanne immoo achitti hin dhiisinii, hanga isa geessu, hanga kaambii isaatiin geessu, bakka inni ittiif amanu qeesa hanga mooraa isaa geessu geessi. Akkana jechuun bar islaameessumaaf deema malee dha'uun barbaadu jechuudha. Ilaa ammaa laal, ilaa ammaa amma rabbiin baatii 4 kannee deebi'ee baatii 4 booda karaarra kaayaa itti cucufaa je'ee haasawee, san booda baatiin 4 gizee dhumte, yoo أحد من المشركين, tokkoo mushrikaa, استجارك, nagaya sirra barbaade, فأجره, nagaya godhiyaa, nagaya godhi, abonan ajjeesii yoo sin jee. وإن أحد, tokkoon, من المشركين, mushrika irraa ta'e, استجارك, nagaya sirra barbaade, abo obboleessa kiyya nan ajjeesin, nagaya na godhi siin jee, فأجره, obboleessoo nagaya godhiyaa, حتى يسمع, hanga dhageeffatu isa goosisi, كلام الله, jecha rabbii dhageeffatu goosisii, carraa kana kanniifiyaa. Eega jecha Rabbii dhaga'e yoo amanuu dhabe immoo, summa eegana ablighuhu, isa geessi. Ma amanoo bakka inni itti amanu. Qe'ee isaa kaa. Mooraa isaa yoo kaambii. Kaambiin hin jiru. Kaambii isaan achiin geeyya. Zaalika wanni nagaya gootuuf, wanni carraa tana isaa kennituuf, bi'annahum qawmun laa ya'lamuun, ummata waa takka hin beekne, islaamummaadhaan hin beekne. Isaanis diinuma hin beekne, akkana tahaa jiraniya. Wallaala akkana isaan godheeti. Ati immoo beekomsa keetiin dhukkee irraan kaasiniya. Garteemma? Zaalika wanni akkana nagaya harkataniif, wanni nagaya kana kennitaniif, raaree qabsootti argartanii kagan lakkiftaniif, nagaya kennitaniif, bi'annahum isaantutu qoomuun ummata laa ya'lamuuna, diin islaamaa hin beekneya. Islaamummaa irraa waa takka hin beekneya. Isin warri islaamummaa beeku qusadhaa. Qusadhaa, dhiiga namaa qusadhaa. Keefa yakuunu lilmushrikiin, akkamittuu taa'ame mushrikaaf akkamii ta'a? Ahadun, ahaddiin indallaahi, Rabbi biratti akkamii mushrikaaf taaya? Hin tahuuya. Haala ahaddii diiganii jiran, haala dura isaan ahaddii diiganii, akkamin Rabbiin nama ahaddii isa diigee hojii ahaddii qabatee taa'aaya? Abada, Rabbiin isinuman teenyeya. Kamiirra gudda sila? Rabbi irra guddaami? Nama si diigee ati kasaa lakki anniin eegaaf jechuun gowwummaadhaa bara. Hin ta'u, waan hin taane bara kun, waan hin taane. Keeyfa yakuunu, akkamitti haa'u, lilmushrikiina, mushrikaaf, ahadun, ahaddiin akkamii mushrikaaf taate, indallaahi, Rabbi biratti? Ka isaan diigan Rabbi akkamitti ahaddii isaanii qabee jabeessaa yaa? Hin jabeessu, akkam hin jabeessu, akkamittu ta'a? Hin taatu jechuun maanaan sii. Rabbii biratti ahaddiin isaanii hin taatu jechuudha. Haala isaan dura diiganii jiran akkamitti taati jechuudha. Wa inda rasuulihi, ergamaa isaa birattis akkamitti ahaddii mushrikaa taatiya? Akkami Rabbiin ergamaa isaatis ahaddii isaanii jabeessee taa'aya? Ka isaan diiganii jiran. Tiyya dahabaa ta'e faandoodhaan ni taati. Tasaanii tanabii faa faandoo, tasaanii dahaba jechuudha. Ahaddiin akkamitti taati? Tiyya faandoo ta'e dahabaa, tiyya faandoo isin jedhani tolee taati. Hin jettu, akkamitti taatu? Hin taatu jechuudha. Hin taatu. Hin taatu jechuudha. Illa allaziina aahadtum, gartee mas warra ahaddii gootaniif malee, indal masjidil haraam, mana Rabbii kabajamaa biratti ahaddii gootaniif, warra Hudeybiyyaa isaan san yoo ta'e malee. Warri Hudeybiyyaadhaa nabiin ahaddii hojjiseen warra Hudeybiyyaa san yoo isaan ta'e malee. Isaan ahaddii hojjiseen ama 10 waliin lollu jaanii waa ahaddii dila tokko, wulii dila tokko wal mallatteessan. Isaan waan hin ta'in, famastaqaamuu lakum, waan ahaddii irratti isinii sabataniin, fastaqiimuu lahum, isinilleen ahaddii isaan irratti sabadhaafiya. Waan isaan teessan irratti sabataniin isinilleen tasaan irratti sabadhaafiya. Warri kunis bar waan sabanne bar booda warri kunis hin sabanne, hin sabanne. Warri Hudeebiyyaa kun, warri Hudeebiyyaa kun hin sabanne bar, hin sabanne. Akki godhan, warri Hudeebiyyaa kun amata 10 waliin lollu hin jenne, amata 10 waliin lollu waliin jaan. Ammallee amata 10 waliin lollu miti, nama isinitti gosa galees, nama isin Qureeshitti gosa golees isin jalatti hin reebnu'a. Nutilleen nama Muhammaditti gosa gale, Islaamatti gosa gale kanallee isinitti jalatti hin reebnu waliin jaan. Gosti Khuzaa'aa jaan Islaamatti gosa galte. Gosti Khuzaa'aa jaan. Gosti Bakri jaamtu immoo Qureeshitti gosa galte. Qureeshitti. Akkasitti gosti Bakri jaamtu tun, Bakri tun gosa Khuzaa'aa tan qabdee reebde jechuudha. Achii namtichi tokko fiigaa dhufe, Makkarraa. Fiigaa dhufee Madiina hime jechuudha. Kunoo gosti Bakri jaam akkana qabeenya keenya nu saamtee, akkanatti nama hangana nurraa ajjeeftee, ahaddii nu diitee jechuudha. Akkasirra nabiin hogguusuma san Makka cabse dhufee, Makka cabse jechuudha. Akkuma san waraana guurratee. Maaliif jennaanu isaantu ahdii ama 10 osoo hin geenye jechuudha. Eenyu ahdii diige? Isaanii diige jechuudha. Isaanii ahdii diige. Waan isaan ahdii irra isinii turaniin isinillee kasaan irra turaaf jechuu jira. Illa allaziina, warreen ahadtum, ahaddii seentaniif, indal masjidil haraam, mana Rabbii kabajamaa biratti ahaddii seentaniif isaan san yoo ta'e malee. San eenyu baana? Warra Makkaa baana. Warra Makkaati. Warra Makkaatii fi nabii warra Madiinaatiimi ahaddii walii seenan ture. Hudeybiyee waliin seenan. Warra Makkaa baana jechuudha. Famastaqaamuu lakum, yoo ahaddii teessan irratti isinii sabatan, fastaqiimuu lahum, ahaddii isaanii irratti sabadhaaf. Yoo sabatan sabadhaa. Garuu hin sabanne kanneenis. Kanneenis hin sabanne bara. Hin sabanne, gosti Bakri jedhamtu san gosa Khuzaa'aa saamtee ajjeefte jechuudha. Achi jaarsi tokko fiigaa dhufe Makkarraa. Akkasitti Madiina hime jechuudha. Akkasiin nabiin waraana guurratee Makkaa hoo cabsee seenee bara. Makkaa hoo cabsee seenee. Inna Allaha Rabbi yuhibbul muttaqiin. Rabbi warra ni jaalataaya. Muttaqii warra Rabbi sodaatu. Ahaddii guutuu keessatti isa sodaatu Rabbi ni jaalataaya. Ahaddii guutuu keessatti. Inna Allaha Rabbi yuhibbul muttaqiina, warra isa sodaatu, muttaqiina warra Rabbi sodaatu Rabbi ni jaalata. Warra isa sodaatu ni jaalataa Rabbiin. Ahaddii guutuu keessatti. Keeyfa, mee akkamitti ahaddii isaanii akkami qabdanii teessan? Akkamitti ka isaan ahaddii isinit diigan isin tasaanii jabeessanii akkamitti teessan mee? Keeyfa, mee akkamitti ahaddii isaanii qabdanii teessan? Wa in yazharuu alaykum, yoo isinirra aanan, mijjaa takka isinirratti arkatan, carraa tokko isinirratti arkatan, laa yarqubuu fiikum, isin keessatti hin eeggatan, illan, firummaa isin keessatti hin eeggatan, wajji dhalanne isiniin hin ja'an, firummaa isin keessatti hin eeggatan, walaa zimma, ahaddiin eeggatani, isin keessatti ahaddiin eeggatanii, akkami jara kana ahaddii qabdanii teessaniif yaa? Mee akkami qabdanii teessaniif? Yaa, yoo boru wal aantummaa isin irratti harkatan, ammas firummaa isin keessatti hin eeggatan, ahaddii jara kana nuuf isaan gidduu jira jedhanii ahaddiillee hin eeggatani. Duba akkanaa kan akkami ahaddii qabdee fi teessaa yaati? Ati gowwaadhaa yaa? Gowwaadha. Wayitaati dubbiin tun. Barga amma namni bar diinni islaama akkana nama godha jechuun mala argitee hin jiinaati ilaal, amma bar namtichaa kiyyee jaan dullachaa ciisu jira jaan, hantuunni tokko dhufee irra kute jaan, hantuunni maal xiqqaa tokko u'uu jee jaan, abbaa guddaa maaltu si'ii jennaan, bara hantuutaa tokkootu, duba hantuunni kun ammuma as dabre hanganaaf iyyitaa jennaanu, booda bakka kana goda qotatee mana kiyyaan seene je'ee karaa narra godhataa yaa walii maammila na godhataa as. Amma jarri kun arruma yoo dhiifte, boru yoo carraa harkatan, humna harkatan, si dhiisanii ka arra waa xiqqashoo kanaa akkana si addii si diiganii akkana si jalaa gingilchaa godhan kana boru si dhiisanii? Keeyfa, akkamitti ahaddii isaanii hojii gootanii teessanii? Ahaddii isaanii jabeessanii akkamitti teessan? Ka isaan teessan diiganii jiran. Wa in yadharuu, yoo aanan, alaykum, isinirra aanan, mijjaa takka isinirratti arkatan, laa yarqubuu, hin eeggatan, fiikum, isin keessatti hin eeggatan, illa, firummaa, aboo ilma adeera kiyyaatiin jaaniya kaaf muslimaatii ajjeesuma jaan malee. Keeyfa, mee akkamitti isaanii hojii ahaddii qabdanii teessan? Wa in yazharuu, yoo aanan, alaykum, isin irratti aanan, laa yarqubuu, hin eeggatan, laa yarqubuu, hin eeggatan, fiikum, isin keessatti, illan, firummaan eeggatan, walaa zimma, ahaddii isin eeggataniya hin eeggatan. Yurduunakum, isin jaalachiisan, bi'afwaahihim, afaan isaaniitiin isin jaalachiisan. Nuti gaabar ahaddiin nu jidduu jira bar, nuti bar gaabar baga carraa kana isinii kanne Rabbiin, baga biitti teessan taate, baga irra aantan ja'anii afaaniin isin sossooban, afaaniin isin sossoban. Wa ta'abaa quluubuhum, ka qalbiin isaanii isin diddu, ka keessaan isin abaaran. Akkamii haala kanaa wajji jiraattaniya? Akkamii haala kanaa wajji jiraattan? Wa aksaruhum, irra hedduun isaanii, Faasiquuna qaalii Rabbiitu irraa bahuudha ammas. Irra hedduun isaanii qaalii Rabbiitu irraa bahuudha. Akkami kanaa wajjin walitti gad naqamtee jiraattaa? Eh? Ka gingilchaa si godhu kan, si duubaa laga dhaqu kan. Eh? Bakka ati keessa hin teenye kan. Wilii fi wanni hin beekne, ahaddii hin beekne kan. Eh? Eh. Akkami kanaa wajjin jiraattaniiya? Eh. Ishtaruu ni jijjiirratan bi'aayaatillaahi. Aayata Rabbiitiin jijjiirratan. Samanan qaliilaa gatii xiqqoodha jijjiirratan gatii xiqqoo. Bakka Quraanaa deeman bakka silaa amananii Muhammad jala deeman san addunyaadha filataniya. Addunyaa filatan. Ishtaraw ni jijjiirratan. Bi'aayaatillaahi aayata Rabbiitiin ni jijjiirratan. Maal jijjiirratan? Samanan qaliilaa gatii xiqqoodha jijjiiratan addunyaa jijjiiratan jechuudha. Quraana Muhammad bira jiru saniini maal jijjiiratan? Addunyaa irra jijjiiratan jechuudha. Addunyaa gatii xiqqoo jijjiiratan. Ishtaraw ni jijjiiratan bi'aayatillaa ayata rabbiitiin samanan gatii qaliilaa xiqqoo san jijjiiratan gatii xiqqoo jechuun addunyaadha. Addunyaan jijjiiratan kitaaba rabbii. Fasadduu sababa kanatti deebi'an an sabiilii karaa rabbiitti irraa deebi'an karaa rabbiitti irraa deebi'an sababa addunyaa jijjiiratanii jecha gatii xiqqoo jala deemanii jecha fasadduu deebi'aniya deebi'an an sabiilii karaa rabbiitti irraa deebi'anii sababa kanatti sababa duniyaa jala kutanii jecha innahum isaan saa'a waa hammaatee maa kaanuu ya'maluun wanni isaan dalagan waa hammaatee. Eega aduun islaamaa baate, eega kitaabni bu'e, eega Muhammad dhufe waan akkanaa dalaguu waa hammaatee yaa. Carraa harkatanii hiree tana harkatanii hujii akkana jalloo tana dalaguu waa hammaatee jechuudha. Innahum isaan saa'a waa hammaatee maa kaanuu ya'maluun wanni isaan dalagan shirkii ta'uun wanni isaan dalagan munaafiqummaa ta'uun eega aduun islaamaa baate eega Muhammad isaan gidduu jiru dalagaa akkanaa dalaguun waa hammaatee jedhu waan isaan dalagan tun waa hammaattee hiya laa yarqubuu hin eeggatan fi mu'minin mu'mina ta'uu keessatti hin eeggatan illan firummaan eeggatan mu'minuma taanaan basha godhan dhayi mataa bofa mataa keessa dhayi jedhaniitu basha godhan. Mu'mina keessatti firummaan eeggatan. Osoo obboleessa isaa ka hojii dhalate illee ta'e. Mu'mina jennaan xilaataa mataa keessa dhayuma jedhanii. Duba akkamitti akkamii jiraatta? Laa yarqubuu hin eeggatan. Fi mu'minin mu'mina keessatti illan firummaan eeggatan. Walaa zimma ahaddiileen eeggatanii. Mu'minuma taanaan dhayi boo karaa ramees. Nama jedhan. Kam gosa duba? Eh? Akkam gosa hojii jiratta? Hin jiraattu. Wa ulaa'ika ummanni kun humul mu'taduna isaanii warri wasanaa bahoo ta'e daangaa rabbii cabsoo ta'e isaan kanaa warri daangaa rabbii cabse. Eh? Warra ahaddiin eegganne wajji dhalachuu hin beekne ahaddii hin beekne jechuudha. Namni yookiin heera sodaachuu qaba yookiin rabbi sodaachuu qaba namni. Nama rabbiin sodaanne heera hin sodaanne akkam goota? Yookaan hige mangistuu አይተወኝም jechuu qaba. Hige mangistuu ይቀጣኛል jechuu qaba. ወይም ፈጣሪ ይቀጣኛል jechuu qaba. Yoo lachuun sodaanne hoo sodaadha inni nuuf akkanaa kana kamuu jiraatu. Shiftaa noo shiftaa jechuudha. Akkas jechuudha. Firummaan beekan wajjin dhaloota hin beekanii ahaddii waan jedhan hin beekan jechuudha. Akkam goota duuba? Laa yarqubuu fi mu'minin hin eeggatan mu'mina keessatti illan firummaan eeggatan walaa zimma ammallee haddiin eeggatan mu'minuma taanaan karaa rameessa. Wa ulaa'ika ummanni kun humul mu'tadin isaan warri wasanaa boote warri daangaa rabbii cabse isaan kanaa haa jechuudha. Fa'in taabuu yoo haala fokkotaa kanarraa toobatan haala hamaa kanarraa deebi'an wa aqaamu salaata salaata dhaaban wa aatawu zakaata zakaa kannatan fa ikhwaanukum obboleeyyan keessanii fi diini diin keessatti laal ammas laal akka rabbii waan jiru gartee immoo hoggumee qacarraa seeqan hoggumee qacarraa seeqan fa in taabuu yoo haala fokkotaa kanarraa deebi'an toobatan Badii teenya ni fudhannaa, nu jala haftee ni kaafannaa ja'an. Wa aqaamus salaata salaata dhaaban. Islaamatti ida'amanii hawaasa islaamaa keessatti qalaqqalaman. Wa aatawu zakaata, zakaa kannatan, fa ikhwaanukum, obboleeyyan keessaniya, fi diini, diin keessatti. Obboleessa kee ka diin ja'amaaya. Obboleessa kee ka arra sii dhalate ja'amaaya. Ka arra sii dhalate. Islaamummaadhaan sii dhalate. Kana ja'amaa hin tuqinaaya. Wanufassilu aayaati, aayata keenya gargar baafnaaya. Akkatti sharafnee adda baafna. Liqoomii ya'lamu, warra waa beekuufiya. Warra waa beeku. Bakka tana nama waa beeku irraa fayyadama amma warra waa beekuuf jee. Wanufassilu aayati, aayata keenya gargar baafnaaya. Akkatti gargar baafna. Liqoomiin warra ya'lamu, warra beekuuf, warra waa beekuuf akkana gargar baafna haya. Maaliif jechuun amma Rabbi nam tokko dhiibbaa hin goone. Hogguu hedduu amma ayat dubbanna kanatti isaaniif carraa kan nu jira. Hedduu carraa bareedaa kan jechuudha. Roorroon takka hin jirtu jechuudha. Dubbiin amma gama Islaamaan hafne, gama isaanii haftee malee. Ati biitii ta'e taatee baandiraan Islaamaa osoo lalliftu, biitii Makkaa, biyya Makkaa ta Islaamaa taate, dila kana guutuu sirratti aaddii diiganii carraa dila kana gizee kannitu. Islaamni jechuun diina nama roorrisuu miti jechuudha. Diina dirqiin illee nama islaameessuu miti jechuudha. Wa in nakasuu, yoo diigan, aymaanahum, ahaddii isaanii yoo diigan, min ba'adi ahdihim, eega ahaddii isin godhan booda kakuu isaanii san yoo diigan. Meeqa? Wa in nakasuu, yoo diigan, aymaanahum, kakuu isaanii san yoo diigan, min ba'adi ahdihim, eega ahaddii isin godhan booda kakuu san, irbuu beetu, irbuu san yoo diigan, waxa'anuu, arrabsan, fi diinikum, diin keessan arrabsan, oo diin maalii miti irraa dhis, nabiyyii maalii miti mi kuni ja'anii diin keessan arrabsan, kanagaa mataa dhaabdaniin teessin amma booda buqqeen ta'inaa. Faqaatiluu, lolaa boo, a'immata kufri, dureelee kufriitiin lolaaya. Maaltu hafe amma booda? Eega diin keessan arrabsan, eega ahaddiin isin diigame, maaltu hafe amma booda? Faqaatiluu, lolaa, a'immatal, dureelee kufriitiin lolaaya. Lalama mee diigan, irbuu diigan, deebi'anii diin keessan arrabsan. Dila carraa kana harkatanii kana booda deebi'anii diin maalii miti, wanni nabii ergamees hin jiru yoo kajaante. Wa in nakasu, yoo diigan, aymaanahum, irbuu isaanii san diigan, min ba'adi ahadiim, eega ahaddii godhan booda irbuu san yoo isinit diigan, ta isin gidduu jirtu san diigan, waxa'anuu, arrabsan, fi diinikum, diin keessan arrabsan, faqaatiluu, lolaan amma booda buqqee teessanii dhakaadhaa isin amma booda lolaan, a'immatal kufri, dureelee kufriitiin lola lola. Innahum, isaan, laa aymaana lahum, ahaddiin isaaniif hin jirtu, ahaddiin beekani. Lolaan hangam takka? La'allahum yantahuun, akka waan kana dhiisanii lolaaniya, akka waan kana dhiisaniif, arraba kana akka dhiisaniif, akka arraba kana namni boortaa malee hin beekumi, akka arrabaa fi waan hamaa kana dhiisaniif lolaaniya lolaan. Alaa tuqaatiluun, hin loltanii jee bari abboleesso dhumeeqa kokko. Alaa tuqaatiluuna, hin loltanii, qooman, ummata, nakasuu, diigan, aymaanahum, ahaddii irbuu isaanii diigan, wahammuu biikhraaji rasuuli, rasuula biyyarraa baasutti yaaddawan, wahum bada'uukum, haala isaan isin jalqabaniin lolaan, awwala marratin, taraa duraa isin jalqabaniin, harka maratanii teessanii hin loltaniini? Atakshawnahum, ni sodaattanii? Sodaattanii? Yoo sodaattan dhugaa hima. Fallaahu haqqu an takshawu, Rabbii haqaaya sodaachutti. Ajaja Rabbii gootanii yoo jara kana baatanii irra haqaaya isaan sodaattanii taa'urra. In kuntum mu'miniina, yoo dhugumatti ka Rabbitti amantan taatan jee. Lola gaa dubbiin beektee suuratul irra qaqqabuu hin taatu. Suuratul Anfaalii fi Suuratul Tawbaan suuraa tan isin gaabbasee, wallaahi, Suuratul Tawbaa fi Suuratul Anfaaliin kana isin gaabbasaa. Subhaanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an laa ilaaha illa anta nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilayk.